Yaa nama qaalii naafi atis jerjera deemnuun kanaaf irraa dhiifnu. Jerjerri faayidaa takka namaaf hin qabu. Irra hedduu namni jerjeruu keessatti wanni akka bultii keessatti jerjeruudhaa hamtuudhaanuma hin jirtu. Jaalatee, maraatee, maal je'ee, isii dhabuuniin du'a je'ee, isa dhabuuniin du'a jettee, yaa Allah. Maraattee namni kun kheyrii naa qaba, kheyrii naan qabu osoo istikhaaraa itti hin salaanne, osoo Rabbi itti hin kadhanne, akkanumatti osoo hin qoranne, maalummaa nama sanii osoo hin beeyne, yey nama diin qaba, iimaana qaba, amala qaba osoo hin beeyne, akkanumatti sanuu namni alatti namni amalli isaanii gaariidha. Hanqa mana hin fidnetti namni ogguma mana fidde jinnii namatta. Namatti as garagalaa bara. Amma dubartiin ati kana maraattee fi bereeddu jettee jala fiigdu tuni hoggaa mana dhufte urjii samii si garsiifti. Urjii zuhurii jechuu kiyya dhiifama. Urjii halkanii osoo hin taane yeroo zuhuriitiin urjii zuhuriidha nama arku jechuun akkam akkas si gooti. Hanqa teessee ha bakka deemtutti gartee bakka silaa du'aa'ii gootuuf ha wanni si biraas keessa dhuftuu jira. Rabbi natti hin galchin jettee hanga abaarsa mudata namni. Isiinis hoggaani manarraa ga'e Rabbi natti hin deebisini mudata. Ilmoo isii tanarraa harkattu jibbuu eegalta. Ilmoo isa kanarraa harkattu jibbuu ergatta. Jerjerri jechuun kana nama godha. Haa dhiifnu waan kana ni qabna. Ni jerjerraa jerjera kana haa dhiifnu obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Meeqa abadan isa malee hin heerumu jetteeni warra isaaniitiin balaa buuftee itti heerumtee manumatti ol deebitee tuma boochi. Akkam jettee warra isaanii dubbatti. Isii jaalate. Harki baaniif kaayan maarreen ajaa'u jetteetuma liqimsitee cal jettee meeqa mana keessa booyaa jirti. Hoggaanni gabbeen rabbi natti hin deebisin jechaa. Yaa Rabbii harkaa na baasi jechaadha. Tanaaf dubartii tokko hoggaa agarre keessaafuu dhiirtii xiqqo bareedduu taanaan diimina qabaannaan jala maraattu. Amala hin qabne, amala isii hin beeku, maalummaa isii hin beeku, seenaa isii takka irraa hin beeku. Si galtee akkanuma maraata ni ka'a. Guyyaa lama dubbisii sadaffaa ni kaa godhi yeroo amma jirru tana keessatti. Yeroo mana fide keessatti yaa leeytanii kuntu turaaba bakka gartee silaa qiyaama jansan inni arraasitti sheenaa eegala jechuudha. Arraasi sheenaa eegala, booyuu eegala, hoggaa biraa gad deemti deebi'uun fedhu, aduun akka irraa dhiitu hin fedhu. Maaltu dhufa tanaa dhufa tanuma duraan gartee ifiin fannisa yoon isii dhabe hin jiraadhu jechaa ture. Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhe? Asaa an tuhibbuu shay'an wa huwa sharrun lakum. Waan takka ta khayrii kasii qabdu hin beeytu ati ilma namaati. Jaalattee jaalattee maraatta. Wanni sun hoggaa mana dhufte sharrii qabdi. Dhiiga si dhaabdi. Amalli sii fokkotaan ammuma eegalti. Yay! Akkuma dhiiraatti sii wajjiin dubartii yoo taates jecha sii arraba dheerinni sii waan biraati, nyamnyamiini sii waan biraati, amalli fokkotaan ammumaan tana ifa baha. Wanni isiin dhooysitee duraan teeysu hundi imma dirrebba. Wanni inni dhooysee duraan taa'u hundi imma dirrebbaati. Eega seenan waraabessa kute sareen duute. Tanaaf Jerjera kana haa dhiifnu yaa ilma dhiiraa anarraa eegalee ni jerjerra namaa bultii fuudhaatuma oolani numa hiikan jedhanii nutti hisaaban nuti jerjera hin dhiifnu ee dhugaa takka garree abadan tun na dabruu hin qabnu jennee maraannee jala fiina suutaa haa deemnu waan takka ta khayrii sii qabdu yoo taate Laal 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 waan khayrii sii qabdu yoo taate istikhaaraatti salaati rabbis kadhadhu duwwaas firraa qoradhu nuti duwwan qorannu agarraan numa amanna ka dhiiraa kun hedduu warxees khalaas xiqqofaa waa qalama qabaannaan yaa salaam nama akka isii amannu numa hin jiru addunyaa tanarraa tanaaf rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan kana himuu malee ittiin dalayne namatti dalagu rabbi nu haa godhu anaas atiis Dubartii waa afurii fuudhan jeeti sanirra fadfar bidaati diin jee ta diin qabdu filadhu jee maayyee irratti. Namni ta diin qabdu harkate keeysa kute harki lafaa hidhe tujjaare manni dhiirtii siin jana jantu dhiirtii harkaan isa isiin fuutu manni kee fassaalihaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi maa xafidallah waggaa ati mana hin jirre mana eeydi ilmaan kee si eeydi si galte kaba si duwwa si tiisiti ilmaan kee keessa si tiisiti. Qabeenya kee keessa si tiisiti. Hoggaa ati mana dhufte si tiisiti. Ta diin qabdu filadhu siin jee. Tanaaf wala amatun mu'minatun khayrun jee Rabbiin min mushrikatin walaw a'jabatkum. Bareedduu mushrikaa ta iimaana hin qabne san ta hoggaa laalan akkasitti gartee nafseen dhaw dhaw jettee jala fiitu san irraa okkottuu iimaana qabdu irra caalaa jee Rabbiin. Ta muslimaa ta iimaana qabdu ta naamusa qabdu tuni ilmaan illee diin ilmoo ofiitiif illee bar tolatti ooluun osoo bultii hin jaarre arra ilmoo teetiif haadha gaarii ilaaltee fuudhu. Haadha TikTok irraa dhiichiftu tana, haadha miidiyaadhaa tana, haadha ifiifuu amala hin qabne tana fuutee hoggaa ilmoo irraa dhalte. Haadha ifiifuu haadha barcaadhaa hoggaa ilmoo irraa dhalte booda ilmoon tee akkam taati? Ilmoo sii barsiiftii tun? Booda isii fi ilmoo jibbuu eegalta. Tanaaf suuta deemnee ta diin qabdu haa firraa laallu jaalachuu nafsee jala kan deemne nafseen hallayyaa nama nayxi nafsee jala kan deemne Rabbitti haa kadhannu ta iimaana qabdu ta naamusa qabdu ta amala gaarii qabdu haa filannu dubartiinis ka naamusa qabu ka amala gaarii qabu in jaa'akum man tardawna idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuu san filadhu diinis ka qabu ka amala qabu ka dubartiinis filadhu ifiifis nama san qabu ta'i dura osoo nama diin hin filanne dura ati nama diin san nama diin itti dalagu ta'i dhiiraatiis ka dubartiitiis tanaafuu jarjara kana haa dhiifnu jarjarri hallayyaa nama naqa namaa wal si dhoorka zannii dhabadda bultii keessatti haa ta'u bakka dalagaatti haa ta'u bakka hunda keessattuu ta'anni salaamaa jan jarjara dhiiftee suuta yoo deemte nagaya baata yoo jarjarte immoo nadaama sheenaa dhufa. Tanaaf bultiin gartee kanatti seenaa jirru tun hundinuu sheena jirti. Ha sheenaa tana kan sheenoyne immoo booda suuta haa deemnu hin jaati hin jarjarin fedhiin maal laalin fedhiin maal laalin hoggaa mana dhufte dubbiin ni jijjiiramti. Tanaaf haa suuta deemnuu hin jaati Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan khayrii isin hin qabne Rabbi isin irraa haa qabu walumaanuu waan khayrii nu hin qabne Rabbi nurraa haa qabu hamtuu Rabbi nurraa haa qabu هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.